Amma teenya gaa xiqqoo teenyeetuma gaa sa'a laaqanaa isin geenye beekta. Irraa eegaa maal goonaa? Hawaasuma teenya hobbo gubbaan aduu jira arga. Gubbaan aduu qofa, aduu qofa, aduu. Awwa, maal manguddoon teessuun silaa tara ijoolleen akka teenyaa teessu biroo. Umman ijoollee akka teenyaa dastaa qaba. Ay, gize gize ichi haataniir. Silaa nu heddummeessanii maal qaban? Paarkingii makiinaa dabaraa himsaniif yeer. Akkam gootu sun booda? Awwa, maal goona waan duraa dhiisii yaa akhi. Awwa, waan isii mugaa. Awwa, takka dheengadda qabeetiin itti haasee maal jeen akka kiyyaa sanii gaa. Manan geessaa. Ajnabiyyi maarree maarree jettu seeta. Haaya. Awwa, kaatee diddee qotte gaa. Dura amma tunaati ammaan kana si aarsiteeti. Wanti tana jechuun si gammachiistee. Boo, maal na aarsiti? Maal nallee na aarsine, nallee hin gammachiistu. Ajnabiyyi maal sun? Dhiira meeqa wajjin laaqqataati osoo isii arguu akkanatti namni isii salaamaa dhadhaa har'a qabaa ajnabiyyeetti. Ati yoo magartee ijaan agartee jirtaate obboleessa taatee beektaa, fira taatee beektaa namni sun. Hin beeku gaa sana hin beekne, garuu immoo Egaa dura hubadhu. Jechuun ajnabiyyi gizee isin jettu akkamatti aan laattu. Jechuun aaruun dura ati waan isheen arrabsuu maqaa xureessuun duratti dura teessee maal akka isiin taatu hubachuu qaba nama tokko. Arrumaan tana arrumaa agartee ati boruu sana. Boon raadisiif obboleessa maali? Obboleessa kumata akka qabdi. Eeshi. Kun takka isaanii bakka harka fuudhuu garteeti. No, bikkan deemee bikkan argutti haa jechuun naman salaamte harka fuuti. Haa jechuun harka fuuti taraa xiyyaarratti ajnabiyyii taati isiin. Okay, nama kan harka fuutee qabu taraa irra jemii taate. Eega tarma kiyya tara ajnabiyyii taate. Ayi. Namni fira qaba, ilmaan abuu qaba, maal qaba, namni nama hedduu qaba nama harka fuudhan. Yaa, sun sirri, sun sirri bro. Si biratti ajnabiyyi ta'uu dandeessi. Yookaan immoo haala kee jibbitee akka ati keessa jirtu jibbitee ajnabiyyi ta'uu dandeessi. Maal jennaan irra bararuu deemtaa mere irra utaaluu deemtaa mere sanitti ajnabiyyi ta'uu dandeessi. Maal irratti utaaloo? Suuta irraa deema. Irratti utaalanii dhumtee jirti. Na dura. Amala keessatti waliin ani sirraa suuta addumaan beekte gisee hundaa'u hafarsaa tanii jarjara namni jarjaraan miti kaa waa yaabbatee waa irraa gabbuu waa argatus akkasii dhageesse. Suuta deemati. Amma dhiisi bara amma yaa akhi. Amma maal maalin jaanu? Deemtee isiinuu diddee deemteera. Akkas wayyaaf gaa. Eh? Akkasuma wayyaaf boroo taphatanuu ittiin kun namni itti kofluu irra isiitu waa namni arramaan tan yoo isiin sun kofalte irra wayya. Waa'ee isii adiis oo qilleensi akka kanaa hunduma tola yaa akhi. Ah! Amma dubbiin harka jijjiiruu feetanii. Eh? Dubbiin harka jijjiiruu feetan. Aha. Dadhabina kee giseen haasoo kee. Is this, this. Awaan kan nurraa dhiisuu amma keenya haasoo hin Maal akhi. giseen waan dadhabina keetii haasoo eegalee ta'e waan gahaa jettee Eh. jijjiiruu feeta. Tanan dubbisa. Tiya, dhaabbadhu mee. Qawwee maali akkanuma fiidee nama bira dabruu nati? Eenyu baanta si ati? Siin baana. Na dubbisu jirtaa? Ee, siin dubbisu jira. Ati maal kee akka gizee na yaamtu siif dhaabbadhu? Hay. Akkam akkam si goggodha sa Tiya? Ati akkam Hoggaa akkam aanaa ka gibbii tana bulchu hoggaan anas dhaabbadhu siin jee dhaabbachuu Ati qabda. akka jirtu fastu agartaa? Kiyyaa wasaka saree. Maal jechuu keeti? Saree siin jee. Tiyyaa annan beeytu. Maali ati sila? Annan beeytu. Eenyu ati? Amma dhaabbadhu mee gadiitti nambara naa kan. Kiyyaa bushaashaa ta'e nu kana bara kee akkana na gaafattu ati baalagee. Maqaa kee laal natti. Tarkaanfii takka na jala tarkaanfadhu mee. Abadan. Aboo, tun tanuma akkamii akhi? Hai, kun shannaaftaan akkam godhatan si amma na dubbisu isaati kanarra taa'ee xuriin gidaara jalatti galan. Adaba isaa kenneef himte amma booda akka inni na dubbisu sila akkanatiin si qica kana harree chaafu gandara warraa jimaan dhamaasas jala tatta'an. Baalagee dhalataan asee inni. Awara qabbaneessitu wallaahi. Ni qabbaneessite biroo islaamillee keessa dhootte gaartu. Akkana garaa nama. Oo, meena dhiisaa ifiif oowweetiin jira. Maa afaan dhaabdee jala fiide. Kiyyaa ifiifu meena daddayin ifiifu quufeetiin dhufe maali? Duba maana dhoyte isiinuu kana dhoyte na gartu ni gaa. Ka isiinuu dhoyte ni gaa, meena dhiisi biroo. Deebisanii. Adamni kee akkana gana jalan deemtu si amma gana. Bro, taa akkamitu hin garuu nana qabu. Fuula kana diimeessiteera. Bro, qabbaneessitee nama kana handu naa ta'u kun. Gurrummaan kiyya kun na dhagaal. Gurri keeti. Eh? Silaa si jaamsa irra deebi'an. Awoo, mee dhaabbadhu teessi. Ati kisu hundu asiimu. Mee amma isiidhaan qawwee maarree gisee tun sitti hin dhagahamu. Maaltu na dhagahama biroo, dhalaan kabajaan beektu. Osoo waliin beekne hujuma keessaa kaatee nama dubbistaati. Maali duraan beektaani? Eh? Si dhagahamutti hin jiru mi? Eh? Wallaahi tabrallee hin garaa. Aa, mee dhaabbadhu, hanganaa fittuun dubbisu dhalaa daawwe. Kabajaan qaban biroo, kabajaan qaba wallaahi. Si kabajaan qabne malee isaan maal kabajaan qabne? Namni dhalaa akka dubbisaa. Akkamitti dubbisa? Mee akkamitti dubbisa? Nama treat si godhu. Bareedduu, assalaamu alaikum, nagaa fayyaa manaame waan akkana ta'e jettee afaan qabsu goote walitti. Akka itti nama dubbistu dura waa dubbisi mana galii namarraa waa dhageeffadhu. Maaluma rabbi isa godhe boqona. Guyyaan irraa kun hin taane gartee. Guyyaan irraa hin taane. Si maatu duraan irraa kaatee gara hin taane. Bakka malee hin taa'u jira ammaa. Bakka kana duraanuu manguddoota bakka kanaa kaanu. Ganamaa siin jeen. Manguddoota. Garuu waan namni siin jiru fudhadhu. Kota maan tana waan si qabban isa si godha. Kai. Maal na goota mee na dhiisi qashtaa hafuura. Nyaatee waan jennati. Dhageessee baba'i. Bro, an dhala akka nama dhoyu takka argeen beeku waran. Ganaa sirraa qicanii yoo na dhageesse malee anaa sitti himaa gaafadhu. Nama akka dubbisan qaban. No, an dubbisaatiin oola akkam fedhetti dubbisaa takka tiiraan jiraadhaa sii galee. Amma tiiraa jettee cap si godhe jaa. Egaa shuusan garteemi? Agarteemi? Meetti si galaa irra deebi si garsiisuu irra deebi. Amma takkaa dhufu jira tana dubbisuun. Haa amma gaa waa barachuu feetami? Eh. Anaa waa si barsiisu. Hayyee. Eeggifadhu. Akkam goote? Awa kabalaa jala ansi haa baraaru. Tunillee bro Tunillee na tun faana kan siraa dhoon ol tiiraa bismillah hela. Hawaasa Amma waan nagaan asitti barbaada. Mee hayyee itti nagarsiisa akkamitti? dhaggeeffadhu waa si barsiisa bro. Hayyee. Anarraa barachuu feetami? Eh. Isii anaa dubbisu. Hayyee dubbisi deemi. Dubbiseetiin nambaa irraa fudhee fidee nambara isii asirra sii kaa akkatti. Hayyee deemi. Sawa. Hayyee. Ee na caqasi duba. Assalaamu alaikum. Akkam? Nagaame. Fayyaa asii asiin kun nama haroo jee asiin qubadhee ollaa keessan kana. Akka isii hojii wal baruu barbaadeetuma ollaadha. Wantuma lakkoofsuma isin cina kanaan gala. Oh, haroo. Een haroo as nama haroo arsitanii afaan illee hedduun beeku. Inni bartawaa hunda'uu rakkoo hin qabu. Amma mee akkam godhee irraa fuudhu deema? Akkasi duuba waan siin jiru nama na gargaaruuf dhagisiin gabboos waa yoo bitachuu barbaade illee nama itti waa itti himadhu. Nama bara keenya kan dandeessa garuu akkuma gizuma naa jame gizuma waa bitachuu barbaade. Hayi namaa silkii ol baafate. Ammallee uummanni gurraacha kun dhufee mana faasii tolche namaan jaa geessan. Isaan ofirraa eeguu qabda. Afaan beeku. Waa faa fuudhan namaan jaan maaliif beekan? Homaa rakkoo hin qabu. Sani nambara. Obseen jedhama. Yeroo feetitti na dawwaliti waan barbaadu. Ayyee galatoome seefiin godha illee ni Ayyee. dhugaan nama gaariidha galatoome wallaahi. Hayyaati. Waa ajaa'iba irraa fuudhan isaa nambara. Kanni teebinsaa wayi wali qoqqoflan. Waan ajaa'iba. Hin jiru namni akka keenya kan nama gargaaruun Maqaan yoo hin jiru. keenya. Ana ibsuu naan jaani. Oo ayyee wal barnoota gaarii Ayyee rakkoo hin qabu. ayyee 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 galatoome. Akkam goote? Agartee? Hiik. Qalama fidi qalama. Qalama hin qabu. Asirra si bira silaa 07 jee akkas silaa. Akkamitti irraa Na fuute? Mee agartaa akkuma itti irraa fuute na Dhagahi namni gizee itti dhufee. Akkuma hoo qobaltaa maalitti hin beekan? Salaamu alaikum jetteeniiti. Nagaa fayyaadhaa ni bareedaati. Hayyee. Sitti urjii samii buute fakkaataa jettaan. Hayyee. Dura. Hayyee. Isi gizee itti dhufte jechuudha laa. Urjii samii buute. Fakkaataa jettaan. Guutuu matane hee. Eegaa. Hayyee. Ganaa gizee garte akkasitti dubbise. Hayyee. Akkas jettee nimi. San booda maal isin gaa wayi maashaallaa galatoomi naa jettimi. Ee. San booda maqaan keenya jettaan. Gizee isin maqaa isii gaa ammaan tana sitti himte lee ila maashaallaa. Garuu abbaa kee ta'uu maal si baasee maqaan kun waan rabbiin si gabbuu isa fakkaataa jettaan. Ati amma dila kana hunda nama itteeni? Duuboo akkasii nambar gisuu takka xaxxa godhee irraa fuudhe. Hoo sittiin himaa gisee siin jee akkas. Na dhageessee? Ay, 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 ay. Awwa, jabaa. Walii gallee? Bakka gana akkana godhe. Takalee sanuu dhiifaman gaafa. Lakkiyyaan kalee san dhufte fayyaa huccuu ofirraan jijjiire tanaatu ittu kalee akkasitti na bilcheesse. Anilleen dhiiraa jaakkata jijjiiradheef hin jira. Dubbisuu haala dhiiroo. Takkaa moo dhiifama gaafadha. Kiyyaan abdal sun illee hin jiru bakka kee dhiifama gaafadha yee. Obboleetti, obboleetti. Dhaabbadhu mee. Maal barbaadda ammas? Dhiifama, dhiifama. Kalee barbaadda? kalee sitti hin balleessee har'a dhiifama si gaafachuu deema. Oh, wow. Eh. Dhiifamaallee namaan jechuun ni beektaa? Egaa namni ni balleessaa mi balleesseetiin jira dhiifama. Manarra waa hiitee misitti bu'e. Waa yoo osoo hin ta'in jechuun kaa balleesse kaa bakka badii kiyya balleesse firra beekeetiin jira. Haalli ani itti dubbisu sun haala duriyyeen itti nama dubbistu dhugaadha. Sii galee ani immoo baalagee miti duriyyee miti. So kanaafuu si balleesseetiin jira sanumaafin dhiifama si gaafachuu fedha. Homaa rakkoo hin qabu ayyoo. Garuu waan akkana lammata itti hin deebi'in. Ayee bakka dhiifama. Aa achumatti. Ayee. Atummaan of qajeelchi. Homaa rakkoo hin qabu ayee. Amala dhiiraa kanarra taa'anii akkasitti dhalaan akka fuun hin bareedu. Amsuman dubbisa jeeti malee waan Namni biraatiin nama miti. dubbisu lan akkasii miti ala kulli hal isin dubbisan jedhee san baalagummaadha. Ayee ganaatti. Dhiifama siif godhe tumatte. Ayee ganaatti hin deebi'u ayee.